بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Nageenyi Rabbii ulfinni Rabbiitti wajjin bakka jirtanitti isinirraa jiraatu. Ulfaadhaa, kabajamaa. Arri yeroon amma keessa jirru kuni yeroo Ashral Awaakir, yeroo Ramadaanatti, yeroo san keessafuu ayyaama witrii qarii Leeylatul Qadrii keessa kajeelamtu ka yookiin dabre yookiin ka ganaa dhufu keessa jirra. Leeylatul Qadrii jechuun akkami? Yoo maal argan Leeylatul Qadrii ta'uu beekan? Mallattoo wayii qabdi moo qabdu? Yoo mallattoon tana yookiin halkan tun tana jechuu beekanuu maal jedhanii, waan akkam jedhan, halkin sun akkamii jechuu yoo Rabbi fedhe dubbanna. Akkuma isin beeytan, wanni marri sayyida qaba. Bootan bootaa irra caaltu qaba, namni nama irra caalu qaba, guyyaan guyyaa irra caalu qaba, halkan halkan irra caalu qaba. Nama keessa ka inni irra caalu "Ana sayyidu waladi Aadama wala fakhra", an caalaa ilmaan namaati jedhee Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uumamtoota dachii kanarraa keessafuu waan dachirratti uumame keessa aaqila, warra waa beekan jedhee Rabbi isaan himerraa Nabi Muhammadtu caala alayhi salaatu wassalaam. Bootaa keessaa bootan irra caalu Makkatul Mukarramaa yookiin Masjida Rabbeeti. Masjidni bootaa irra jaalatamaadha. Biyya keessa biyyi irra jaalatamaan Makkaaf Madiinaadha. Ji'a keessa ka irra jaalatamaa ji'a Ramadaanati. Torbaan keessaa ka irra jaalatamaa guyyaa Jum'aati. Halkan keessaa ka irra jaalatamaa Leeylatul Qadri. Guyyaa keessaa ka irra jaalatamaa guyyaa Arafaati. Guyyaan Arafaa akka guyyatti guyyaan isatti qixxaa'u hin jiru. Halkan Leeylaa Qadrii akka halkanitti halkan isatti qixxaa'u hin jiru jechuu. Leeylatul Qadrii kana Rabbiin sadarkaa isirraa anzala suuratan tadhkuruuhaa faqat, suura matama isii dubbattu, Leeylaa Qadrii bichaa dubbattu Rabbi Qur'aana keessatti nu dubbate. Sun maal jedha? "Innaa anzalnaahu fi Leeylatil Qadri, wamaa adraaka maa Leeylatul Qadri, Leeylatul Qadri khayrun min alfi shahrin, tanazzalu almalaa'ikatu warruuhu fiihaa bi'idni rabbihim min kulli amrin, salaamun hiya hattaa matla'il fajri" jedhee Rabbiin nu dubbate. Leeylatul Qadri jechuun bima'na sharafi wa ta'ziim, halkan kabajaa, halkan ulfinnaa jechuu, yookiin Leeylatul Qadri jechuun bima'na taqdiiri wal qadaa, halkan keessa Rabbi waa namatti dabarsee waa namaa dabarsuu jechuu. Ma'anaa lama qaba. Li'inna Leeylatal Qadri shariifatun aziima, yookiin lachuu walitti qabnee Leeylaan Qadri halkan kabajaati. Kabajaa san wajjiinu yuqaddirullaahu fiihaa arzaaqal ibaadi, hiree gabrootaa ka Rabbiin keessa dabarsee keessa murteessu, lachuu wali qabee jechu. Leeylatul Qadri khayrun min alfi shahrin, Leeylaan Qadrii kun halkan 1000rra, ji'a 1000rra caaltii nuun jedhe Rabbiin. Ulamaan akka itti hiikani, Leeylatul Qadriin kun ji'a 1000 jechuun waggaa 83tti likkaa'ame. Waggaa 83 bichaa osoo hin tahin, Rabbiin khayrun min alfi shahrin, ji'a 1000 caalti waan jedheefi waggaa 83 ol jechuu dandeennaa jedhu. Leeylatul Qadriin kun ji'a 1000 caaluun ma'anaan isaa likatrati thawaabi wal ajrii, galata argatuu keessatti. Nama waggaa 83 asoo salaanni jam'aa jala hin dabrin, asoo salaata jedduun hin dhiisin, waan adda addaatiin asoo salaata keessa shilla jedhee galanni isaa jalaan hir'atin, akka nama salaata guutuu, soomallee guutuu, hajjiillee guutuu, zakaallee guutuu dalagatee waggaa 83 guutuu walitti qabaaf Rabbiin. Nama kamtu asoo salaanni jala hin tarin, asoo salaata keessaa waan gatin, asoo galanni isaa jalaan hir'atin, ji'a 1000 dhiisi, waggaa 83 dhiisi, torbaan tokko nama kamtu salaatimee walumaanuu yoo laallee jechu? Kuni laaffisaa Rabbiiti, rahmata Rabbiiti. Tanazzalu almalaa'ikatu, gabroonni Rabbii maleeykalleen halkan san keessa gabbuutii jechu. Cibaadun min cibaadillaahi qaa'imuuna bi'ibaadatihi laylan wa nahaaran. Warri bu'u kuni, Leeylaa Qadrii kabajaa isaatiif bu'u kuni, warra halkanii guyyaallee ajaja Rabbii fuudhuuf halkanii guyyaallee walitti dhaabanii dhaabatan san, ka ati beeytu san jechu. Warra akkasii sani. Warruuhu jechuun Jibriiltu keessa bu'aa jedhan. Wahuwa Jibriilun. عليه السلام خصه بالذكر لشرفه وفضله على جميع الملائكة. رب eega maleeykan buuti jedhe Jibriilin addatti deebisee dubbatuun sadarkaa yookii kabaja Jibriil adda keessaa biyya keessaa qaburraahii jedhan. حتى مطلع الفجر، سلام هي حتى مطلع الفجر. Leelatul Qadriin kun halkan nagayaati haga aduun baatutti jedhe. Aduu jechuun fajra saadiq, ka azaanni subii itti azaanamu sun haga baatutti jedhe. يعني أن ليلة القدر ليلة سلام وأمن من كل مخوف، لكثرة من يعتق فيها من النار ويسلم من عذابها. Halkan nagayaati jechuun halkan nageenni keessa gabroota Rabbiitii dabarfamu, halkan nageenni gabroota Rabbitti aman, gabroota isa sodaataa bahan guutuu adaaba jahannamirraa biliseeffamee nageenni keessa isaanii dabramuu jechuu. حتى مطلع الفجر، أن ليلة القدر تنتهي بطلوع الفجر لانتهاء عمل الليل به. ليلة القدر كني فجر بهون، فجر الصادق بهون dhaabatti. Maaliif jennaan dalaggii halkaniif achi dhaabata. Wanni achi booda guyyaa jedhama malee halkanii mitii waan ta'eef jechuu. وفي هذه السورة فضائل متعددة. رب سورة نكيس صدركا هدون دبته ججو ليلة قدرتف. تكفان أن الله أنزل فيها القرآن. رب ليلة القدر كيس قرآن بوسي، الذي به هداية البشر وسعادتهم في الدنيا والآخرة. قرآن ربي كيس بوسي سن كدنيا في آخرة اللي بي اتمل كايسان ربي ويا كان كيس بوسي أكست قلبي ساجد نتمي. لما ما يدل عليه الاستفهام من التفخيم والتعظيم. ربي نقدسه: وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر كان ربي محمد ربي maaltu si beeksise? Ati beeytu nusitti himaa, nama waa beekurraa dhageeffadhu, eegan beekin jedhe Rabbiin sadarkaa Leeylatul Qadrii guddisurraayii jechuu. Sadaffaa، أنها خير من 1000 شهر. Ji'a 1000 irra caalti, waggaa 83 irraa.